Dhaabbileen barnoota olaanoo Itoophiyaa tibbana barattoota waggoota hedduuf barsiisaa turan boqonnaa jireenyaa haaraatti ceesisuuf eebbisiisaa jiru. Yuuniversiitota barattoota isaanii eebbisiisan keessaa ammoo Yuuniversiitiin Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaa isa tokkodha. Barattoota yuuniversiitichatti barataa turan keessaa ammoo barataan tokko seenaa addaa hojjetee eebbifamuun qalbii nama hedduu hawwateera. Maqaan isaa guutuun Raajii Ashannaa fi Maammadee jedhama. Raajiin dhalatee kan guddate naannoo Oromiyaa godina Qeellem Wallaggaa aanaa Gidaamititti. Barnoota sadarkaa tokkoffaa achuma Gidaamii mana barumsa abdii baruutti kan barate Raajiin qormaata biyyaalessaa kutaa 8ffaan qabxii olaanaa fiduusaan carraa barnootaa mana barumsa bultii addaa Waldaa Misooma Oromiyaa argachuun gara Adaamaatti dhufee kutaa 9ffaa kaasee hanga kutaa 12ffaa Adaamaatti xumureera. Raajiin qormaata biyyaalessaa kutaa 10ffaa irratti barnoota qorame hundaa fiduun Raajii hojjetee ture. Raajii hojjechuun kan isattiin ulfaanne barataan qaxaleen kun qormaata seensa yuuniversiitii kutaa 12ffaa qoramuun qabxii 647 galmeessisuun ture bara 2010tti yuuniversiitii saayinsii fi teknoolojii Adaamaatti kan makame. Raajiin otoo yuuniversiitii saayinsii fi teknoolojii Adaamaa hin seeniin dura sirna tokko irratti affeeramuudhaan waa'ee qaroominna kuushii fi uummata Oromoo dubbatee ture. Gara fuulduraatti kan hin ta'uu barbaadu kuwaantum fiiziksiidha. Fiiziksiin barachuu barbaada. Achumaan dhaamsa dhaamuu barbaadu uummata Oromoo hundumaaf jechuudha. Nuyi gadaa siistemii qabna kan dimokiraasii addunyaa kanaa dursu. Kaalaandarii qabna, poolitiksiin keenya ariifidha, ikoonoomiksiin hundumtuu ariifidha. Kun kan hojjetame dhaloota kiristoosiin dura gara waggaa 4000 duraati. Warri yeroo sana hojjete Oromoodha kuushii. Ammas kan jiru Oromoodha kuushii. Waggaa amma kana gidduu jira. Yoo Waaqayyo jedhee qarooma kuushiin Oromoo Oromoo kan jetti. Infinnadhee yaadaan caalee argamuu qabna. Nuyi durumaa warra caaluudha. Kanaafuu gara fuulduraattis caaluu qabnan jedha. Inni caalu maayindiseetiidha sababii ta'eef yaada kana of keessaa qabaannaan sababii nuyi milkoofneef hin jiru eenyummaa keenyamuu akka agarsiifnutti cimaa ta'uu jedhaan jedha. Abbaa isaa ijoollummaadhaan akka dhabe kan dubbatu Raajiin deeggarsa harmee isaan cimee barachuudhaan yuuniversiitii saayinsii fi teknoolojii Adaamaa irraa guyyaa tokkotti barnoota appilaayid fiiziksii fi appilaayid herreegan qabxii olaanaan eebbifamuun waancaa badhaafameera. Dargaggeessa ganna 25 kan ta'e Raajii Ashannaa fi turtii yuuniversiitii isaan koorsiiwwan 60 fudhate hunda A+ galmeessisuun akkuma maqaa isaa Raajii hojjeteera. Bu'aa kana fiduu kan danda'e yeroo isaatti sirnaan fayyadamuunii fi fedhii isaa beekee ciminaan hojjechuun akka ta'es dubbata. Barsiisaan baay'ee maatii yuuniversiitii baay'ee gaariidha. Sababoodee akkuma mormii hin hojjetu barumsaa mootummaatti hin deebi'e. Achitti immoo barumsi akkasuma barumsaa dhuunfaa sanaan ta'u. Barsiisaa lalisaa ture kutaa 4ffaa sanatti kan na barsiise. Barsiisaa lalisaan sun micireena keessa kaa'eera. Way of thinking maatematiksii akkan baru na godhee. Ergasii kutaa 6, 7, 8, 9, 10, 11 waggaa tokkoffaa asii ammas koorsiiwwan tokko tokko barumsa maatii utuu kilaasiin galiin kan hin fituun baay'ee man jaalladha. Asittis kan dubbisaa ture kan hin baradhe appilaayid fiiziksii fi appilaayid maatematiksiidhaan. Itoophiyaa keessa barumsi gara tiyoorootikaal fiiziksiitti nageessuun jireef kan na baradhe malee isaa kallattiin atoon piyoor fiiziksii barbeera ta'ee na hawwayya ture. Yeroo as keessa turetti kan hin dubbisaa ture tiyoorootikaal fiiziksiidhaaf hawwii hin qabuuf jedheeni. Na baruu fedhiin dubbisaa ture. Kanaaf kan moodeelii zeebiraa fa'aa gaafa dubbisu moodeelii zeebiraa namni barate tokko maatii qaba. Warreen maayitii jiran kaambirijii bakka koorsii kana fitanii ragaa jedhama maatii dubbise jaalladhee man dubbisaa ture. Sababii gaafa dubbistee sii galu immoo sababiitti qormaata nu jennee fiitu. Hanga kutaa 4ffaatti Dr. Fayyaa ta'uuf yaada akka ture kan dubbatu Raajiin sana booda garuu fedhiidhuma isaan yaada isaa jijjiiruun appilaayid fiiziksii barate tiyoorootikaal fiiziksistii ta'uuf barataa akka jiru himeera. Durii kee fiiziksiin galaa jedhee yaaduun ture. Meedisiniin barachuu barbaadan ture. Intarneetii ta'ee endookirinooloojii qayyabadhee sababoodee gara dhukkuba sukkaaraa kan irratti hojjechuudha kan hin barbaadu ture. Garuu durumaa kee maatiin jaalladha baay'ee. Yeroo kutaa 11 ga'uudha sirriitti gaafa waa'ee kuwaantum mekaaniksii keemistirii keessatti barannu kan waa'ee fiiziksii jaallachuu jalqabee jiru. Sababoonni gara kutaa 11ffaa simsiyaara 2ffaatti kan sirriitti murteesse fiiziksii galuu koo. Akkasuma fiiziksii galuu koo iyyuu murteesse sababii prospektiin fiiziksii Itoophiyaa keessatti gaarii hin taaneef saayinsii barachuufaa barbaadde waan gaarii hojjechuu barbaadde garuu haalli biyya keenyaa sanaaf hin jiraa sababii hin taaneef ulfaata ture nama sodaachisa ture. Anis na yaaladha yeroo sana ijoolleen 600 fi 96 ture. Siivil Sarvis Yuuniversiitii Finfinneetti jechuudha naannoo CMC'tti
US Embassy Ministry of Barnota Tio Jod Wadin Tonal in Jiguya Shinu Kenu Foltinu Kamanetron. Achit Jolim Bayana Swiss Bayan Sani, you can physics jalatu, you can math jalatu, you can computer science jalatu. Bayana Nature, a person said data mama. Garun saw that to back is the virtue. And you buy you talk with Lamagayama, you physics to back is the virtue by Yan Soda Venturi. You need to back is the bar at the hip. Medicine yang berada, yang wajib ujar kecuali afesit konsep itu dah disiplin itu no kerjaja bodoh asal berarti, akas ada lumer berarti baga uang menjalur dua ratus na wajar ini murti se. Fizik sini alat disebar nota herrega hunda jala kejala tu dua terajin, yero hunda wantin dan dam nengjuru, rakoh yero kofajer ia kaya dukan dua terajin, baratun ibros milkau fedi isani serna nurdufun. Cuminan hujat cua kekaban amam. Tapi fa mana kasih cum brainer get lakener get lajar ni demo garimit. Do teh dia nama nufisan. Mana aku dekat tapi fanjut cura golden boy. Karena orang kanun jadi passion isani. Ofi mata wu sejuk itu. Anak fikir fanku tak kuat aku tuin jurut fizik sih berarti teoretikal fizik itu akan berwarna untuk itu. Iron dia kan iya. Teoretikal fizik fizik itu gak dia. So dia teoretikal fizik itu malu jeta sejuk orang dua bet ke gafa universiti ke sejuk mal mal ke bercuka. Gafa sekolah ke sejuk mal mal ke bercuka. Sejuk gak dia orang berbari. Ini pun bayi motiviti negoran. Barum segari tour do food af. Passion isana kembali cuma tu isar. Wan jalan tanah tebas ni je tu. Yerosan ada kapti afis wan lepas. Tahu je tu. Dewi. Mati fizik ni. Jolini jalan mefi. Hero tu mako asli farra kainer. Aku semua tim makam. Saat saya bim mati nul fata hard science ida fizik ni nul fata jadi ambuf. Fizik sama nama tu fati tu. Akata way of thinking yang awak sekejap fikir mungkin kemati fizik jadi fikir mungkin. Amat critical thinking kita kan ini, nampak ko bayi ada abalu hubat ada demi asam. Hubat nasi sana mesti garu mati dapatkan fikir tu. Skilly beradaan, analitikal ia tu. Paragraf itu korang tuan nukennya mefikir demi itu malah mutan nukennya faham itu. Ina kasih musal pada. Aku mas sport fad lebih kau cundan dam, skilly sekarang lebih kau cundan dam. Way of thinking di mati, amat mau ko bayi jira, googling sikit jira. Ini lalai ni skilly untuk mana? Do kanat baka. Barat itu patient soal begitu sihat ya, kamera kami tinggi, kami tinggi kerja betul dan dah sejuk. Itu yang terjadi dah awan lebih jauh, sejuk bersudah. Rajin abdul isakan akan ugun fatu University di Amerika tergamu Massachusetts Institute of Technology jadi mula bernot PhD ukan degree sada fak beratuf cara arga teram. Ani juga feliz jelaskan argati, nama ni. Dami profesor ini mai tidak jelaskan. Congratulations Raji argati tegar najuru. Ani nama ni, betul faham nama ni. Jadi ini bisa pisum apa yo. So dia dia boleh belitkan ini nama sih. Kan tokan anak kan betul faham. University by garitau sahul cala yo. Backgrounding ko apply fizik sila. Dia dia university reputation ni kabur nanti. Jadi, asyik kat tiga hari kah, ke asyik tiga ruk, kat tingko asyik ni fori fidehi, ni university berada, orang guru-guru tu fori fiden, gol kita ini. Untuk merajin mal berarti jalan ni website tiada masanya sebab university lah dan itu programming kunjuru. Bersama recommendation nak apa ni, nak beri sengkisa, satu kau dua ada profil dia juga, mana sih cikiti rakan kau. Nah, nanti you buy nanti kesi sesuai, kau proses ni tinggal di sistem mudah. Gana yang kau kasih dapat itu virtual sengkisa sekolah itu. Jadi, topik yang merasa Serka kini yang ulter itu highlight yang masih dua nulis. Karena kan gua tu awas fizik si North America jatuh. Awas fizik itu apa? Tiupan fizik society North America itu. Acara ti nampca Yerusalem kabatif nama itu apa? Kesah wantam berasuh jalan dua barat nol gede. Doktor Kasong jadi nama. Ofisat di Stanford University theoretical particle fizik si barat. Aci isan acara ti mentorship program yang wanjul basen. Wagati nama kurang kurang ni fitur apa? Kesah jolek abdi gari kaban. Garu dreamy sani tu pakai seti follow gua cukai nanti ni fi, aku sana cara dia latar gatanif, gar garu je cut. So dek cara cimbana ni, aci sangkan sana dulu gua dan kormatan tu Evelyn, GRE, fi application fi university murasa tinu ka follow tu. So dek DBM mo safe agak beresum, berifamot proofreading gua.
and editing or in Milalu, University Fagafan Lugargaru, and a custom is a big university in Kenya by Rukutivida. A cosmetic recommendation in a more average and by profiling Sani, Sambrati, Amakana Valum Kabataje Yane. So, what day Seiko Barresini, Dr. Casson Canetergan? Dr. Casson Seiko Dubse, so what day University by Yuga Garita Plagochuka de Nangere, to the Valley UK and Topiantic Society in North America, Nakafel and all. Gradula Bafriki Sati to the Valley Nakafele, as an ally, Dr. Casson by Nova Garita, Topia Fitway. Kerabatnya Fidina dulu bersih, jadi jawab dulu anjiri. Kita kasi negara garat tu. MIT kan negara deraja lah. Ama mati wanita nak complete juga ni tuh ni. Wanita ni harga di luar antun tuh ni. Halan kisah jauh kisah tu wanita negara ni. Icu. MIT University saya acceptance rate saya 90%. Kita nama di bagi saya sham jalan fura tu. Kita tu University mah Google Dark Harvard sah Stanford Farayok lagu ni kan dalam bayar. Isan emma naga di thani tu ntein. Isan condition garik kisah tu bahkan. Anggaru asih applied physics si baraca. Kapti applied physics si kurti garik teh gadira. Kan ada lemu course sih ni all. Theoretical physics si lakukan berbaca sen. Selakan level kan tu baraca abu tur. Jolene MIT fakta bertanya kami universiti fakta degrees ani bertanya kan sama bertanya, of course dia setaya dulu besar. Karena ada researchi teoretikal fizik sila tujuh cuci undang undang tu, ya lima tahun itu kau gigi sila. Karena of course ini tu nama negara sungka bahagian tuan tuan gori. Sekarang personal statement itu kita sendiri tips eh. Iro jadu kun sana impresif boleh jadi jad. Kuma University Science and Technology Adama University Nambus sambat tika darbe beratur tu kuma sadiol kusabar nota gara-garaan ABC Serum. Pertutu kuya sanat tiap bimbang kisahmu, hirion sedam bak alaya dasa caka, epilasi sudumi turbakan kabu, zaruba bil malaku dabalo, epilasi sudumi sadikan kabu fi, eliaser pasa epilasi afrutama fidun, kapti olanan ebifamaniru. Kusabarnota komputer saintin ebafkan nakabam baratun nikatalin kunnen, kul gargarani gamtan kwa chune fi, tokumman hujja chun sani kapti gari akagal misanif, heddu sankar kariram. Sader kariyati aku masalah lagi tu te, namun afur fenne nama saya dalam kelas itu kadi, zarubabil malaku bakala ada sa, jolensu jolle bayi kata leda cuma ada, isani ojil ni kan, roba ye industrisna ya dolingkona, oli dan kan industrisnu, isani tuhunjuran ni tehi, afur fuyu andanda, khati kudaran ojede bo andanda, kalau saya kakanan entade ya tu sangkufa mitu aje. Erion ni berak awa ikaman kesa baru gel kawat ikan ni kan orang ini dua tu re Samuel orang nak kesak kesi sader kariat orang nak bukanya cerita awat ni gom sakan api kan naga ini jeda namun ni berulir jero mati jadi masanya unda sani mati macam jadi tan wami male namun ni berulir macam kaguan obat ni namun sebab ini jero kan api undus lebih namun tu unda kan awun di olit terdalam ini kan ni feeling kurang kemudian dia Injifan no kan, katanya terlepas sudah ni, tokuma kamna jolota, bolota ke amuma, lah tokuangga sa ditibani ujin, tokuma kamna walingku anna, walindu bisna, icitin milkaina kenyanya ni gudan tokuma kenyanya semua kan ada jucuran. Oh, nuni lah sadaniyo, nuni sadan ko hamil dekakon jere beratur cuma jera kambro, nuni kenyanya baka tokon, nuni mana berat tokoran nuni, anu laggalita, zarwa belakcara teh laggalita, agaru magala gara-garida. Bakalai mo shawa kisah, kan ini lupa. Sedang kami bakal agak, rumne kandur ini, muramat kan orang berrejo. Auto itu naafini, auto oleh ini murkatin kan orang kaitin koran dengar. Sedang kini amal orang fakta kami ini dan jadah, gafan ini jadu. Oji mata aku ti malu, oji berakhir nama berakhir sengat. Pakinya fani, gafan ini semesteron dakar orang fadu. Eliasin amma kanafidu kaba, kapten amma kanafidu kaba. Jadi ingkar orang fadu malu. Eliasin bakalai aku zoroba beri calu kaba, ingkar orang fadu. Kanafan kanada kanong guru sani sedia kasuma jolli gari da kasuma tika ni kalau sani kanat kalau fatu kabdu kanat tinti ke fatu kabdu kayu kitin male nama ano miti je cula kanara tun dormi tika nuni sedeng ke kelas itu kuda dormi toko galaturani sani akajalate dormi toko jeraca turani dua toko tenye kelas toko tenye kabdu alpakara tun tenye enafa sabo rangkap ni foto enafa kabate ingge sedia yari namni enafu draw fi masakala ni midu Sani sini nafani, ane sini nafui. Karena orang ke semua negara ni,
kanuni dubbis ne barane jechura rioni sadan kunnem ful duratti de me berno ta baratanin hoji motumma e gechu qofoto hintane ofisaniti hoji umdam badadin biya ke setti geesani bachuf kopi isani tumuranirum Kuma beka mo dunia yeroar makana sararka teknologi ini sararka itu gudette dunia gusuman sararka itu digital deh dunia itu kota deh kau mandra itu kota deh lah karena aku ni mo sabo maliti sabo teknologi itu karena binti kenya sekarang kaisa nabdu aku ni mo nuti jiraf kanjerun nuti wali galle kuno kafir kenya komputer science sih lah tinggal deh karena sararka teknologi itu binti kenya gudette juga beli karena wanda dunia harga tu kaisa Koda dunia kau berdua sebut rumah sehingga koda cukup dia kan semua kesemua serka teknologi tinggi koda cukup di kanjero. Kau mesti kau nukesa tu mami. Aku mah arga tangkana tu kuma dan ada dah makina nukesa tu mami. Berumur sekarang berani. Maaf ibu kami nira kanaf kanaf boleh semua. Wanita berani kanan garibani dunia kan aku kan semua bijaknya aku mah dunia itu fire rudaf kopi rejera sehingga. Komputer sains ini dunia yang ramai juga lakukan. Anis agan dende, ma bekum sakoti, biaya ko gergaru daf halan denda matin gamat teknologi jiran. Dunia kan yang kan biaya kini negara teknologi itu berdaf agan dendo agan dende tikoti nado cerda. Garaf pun berat lele, ma karora kamna, ma yon dubba cura wade, kayu gudda waling kamna goli toko waling kawan nejar garaf pun berat lele waling demu dafi. Kanafga uji namni nama umur uji usho umatani uji tanya kan imo wanta fira. Ofitin ummatani ujatani buat kabis atau unjirani karakutin. Kanaf mumin barat dekanan gede itu haji ume ofif kofille namu tahu jin kami nukani mau haji ummatu kofif ume ummatu kugar garum berbara. Kanaf kalake haji usunume bayis tara buat kabis atau kanan denda okas musimu biya kanas dunia nreti fayramu kan dende sosono jume Presidentin University Ambo Dr. Bayi Salata Baratun Nebi Faman Bekum Sargatan Hujit Jijirun Imala Bijet Tinggar Badari Nati Taisa Jurtu Akatum San Amanirum Kabel Jamtun Nebi Famtun Rekin Jana Samo Buya Nepa Buya Gambacut Buya Kri Dekati Biasani Beratira Dua Bayi Hintu Kesadarbun Akatan Wantem Gambacut Bihawi Nasibacun Barbarsa Wantem Amas erdemudan, baga gambaran, baga buaya kan yang kapten, baga waluman gengnya sehingga cumber bat. Kebajam tu dia semua tak ing, universiti nampu, para ku asalkan sonda bisakan, akal aku setuju kiat, mana perlu tak pun nak saya irke hundai kasih, wongku tak era pun nama berarti, budi nabi kiap kahi budi ada bercaturan, amas ada bercaturan, itu kan omisebi, omisha juriyoto, hara Jadi sekian latar belakang ini terakhir. Jero era 2000 erga universiti ini butuh tayar kunci yang gede. Reef wakaf dalam lakukan. Atau melin jero kawabah kan kisah budi nabi dijira wabunda agar sisi ambas agar sisi sajer. Jero ambas kan kisah kampasu tapur ini referaros tadatu kan kau yutau beratur kembali ke bisani untan semati lagi sajer. Usang biasa buaya hara walau magelat beratur tak kumasa di gurai haya hara buaya boru beratur tak kumasa di tiba segala titik dari itu segala tayar pa kekap di sejajar. Kebajam tu ia semua tak kini. Irmas ini hujung baru pasti sun. Dapat datang dan at hujung koran nu koran nu atas masa jajar awasa balinan kekisah kejar tahu ni mekap. Kebajam tu tak ikam tu tak kini. Jadi jadi usang biasa. Arah yang rumah pernah arah tiga ten, one day, kop kopiesun berbaca. Karena bun, one BGV, awas isen isen rah, berbat bayi. Karena bu, kita tahu amanuman dia awas isen terjajalun isen rah egam. Karena bu, apa karena bun, rah isen punam, pun PDP faida ufa isen ikosontan, PDP faida ummat api isen justru. Kendu akan kemudian esli ada cium berbuat. Tuga begus furtu rakun hidup. Atau melihat berencu di epamun kan hikat abad. Yoitin biya biawa topi tajajalan. Kenapa? Faida yurufi jatani
wan faida biya hawata kesani ni unda akan rawan amana sindicha amas radebi bagam gemmeden baga gemmenne congratulations sindicha number 1 Serna Epa Bartoota University Amburati Argamani Kanturam Minister Minister Albuda Engineer Takele Uma Imala Guddina Itoophiyaan Qabatte Keessatti Mo'achuuf Hojjechuun Dirqama Waqtaawaa Eebba Humtootarraa Eegamudha Jedhaniiru. Kanaaf daandii amma qabanne daandii guddinaa daandii biyya keenya biyya qabnu tokko addunyaa irratti beeksisuuf tattaaffii godhamu keessatti warri irra eebbifamtan hundi keessanu hiriira kana qabdanii yaadaan kan qoramtan mana murtaatti kan qoramtan beeluun kan qoramtan qormaanni kan siin qore boruu kaasitanii qormaata yaadrimee sana amatamaan warra keessa jijjiiruu maatii keessa jijjiiruu yuunivarsitii keessa jijjiiruu fi biyya keessa jijjiiruuan qormaata sana qormaata lammaffaa jalqaba. Kanaaf hundum keessan qophaa'a. Daandii fuuldura keenya jiru daandii guddinaati. Daandii biyyi keenya akka biyyaatti addunyaa irratti beekamtu hundi keenya harka wal qabannee hojjennu waan ta'eef kanaaf qophaa'a turtiin keessan turtii gaarii haa ta'u warri ijoollee abbootiin ijoollee barsiistonni pirezidaantii yuunivarsiitii hundi keessan keessumaayyuu obbolaan kun warra akkasittiin bareedanii eebbifamtan baga gammaddan baga waaqayyo kanaasin ga'ee ulfaadha. Barattoonni dhaabbilee barnoota olaanoo irraa bara kana eebbifamaa jiran damee barataniin haqummaan hawaasa isaanii tajaajiluun alatti hojii mootummaa eeguu qofa otoo hin taane hojii dhuunfaa uumuudhaan badhaadhina biyyaa keessatti ga'ee isaanii bahachuun irraa eegama.
Yeah.